Walladii nafsii biyadii, wallaahi Rabbii gartee lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe, laa tadkhuluuna aljannata, jannata hin seentan, hattaa tu'minuu, hanga amantanitti, hanga Rabbii tokkichatti amantanitti. Laa tadkhuluuna aljannata hattaa tu'minuu, hin seentan jannata hanga amantanii, walaa tu'minuu hattaa tahaabbuu, hanga wal jaalattanitti. Eessa jira mee warri wal jaalatu? Hal ahlu siyaasaa wal jaalatanii? Warri siyaasaa gartee jaahilaa tana oofu, warri siyaasaa makluuqaa oofu kun wal jaalatanii? Sababaa siyaasaatiin gartee nama muuminaa tokko hin jibbanii? Sababaa siyaasaatiin nama muslimaa ajjeesuuf gartee hin deemanii? Sababaa siyaasaa makluuqaa fokkottuu tanaaf sigalee kaafira gartee saba keenyaatu kaafira muslima gartee Kaafira saba keenyaatu muslima saba biraarra caala hin ja'anii gabbaanii. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قال لنا والحمد لله، ربي نجا ولدت نديبسي، ربي قال لنا دوبا. Al-ikhtiraaru bid-duniyaa, duniyaadhaan dagamuun, duniyaa jecha nama jaalachuun, duniyaa jecha nama jibbuun, atii kun duniyaa tanarraa waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sii katabe malee waan takkan harkattu. Duniyaa tanarratti waan inni sii katabe ala waan takka wanni ati argattu hin jiru. إنما عليك بالسعي في الحلال وأكل الطيب المباح. Ati wanni sirra jiru gartee halaal kee nyaachu, halaal barbaadu, والبعد عن الحرام, حرام irraa fagaachu. إذن دوبا الدنيا للمؤمن وللكافر وللمنافق. فالدنيا دنيان مؤمنة للمؤمن مؤمنافس، والكافر كافرافس، والمنافق منافقافس. ولو كانت تساوي عند الله جناح بعودة ما سقى كافرا فيها شربة ماء. Osoo gartee duniyaan tun geblaa bookeetti osoo qixxooyte, ما سقى كافرا فيها شربة ماء, gurucii takka gartee abbuuqaa takka gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa silaa kaafira gartee no baasu. الدنيا وهي سجن المؤمن وجنة الكافر. الدنيا هي سجن المؤمن, mana hidhaati nama mu'minaatiif, وجنة الكافر, kaafiraaf jannata. وهي يعني الدنيا ملعونة, abaaramtu. أما ملعونة علماء garii waan ja'an يعني مذمومة, arranfamtu. ملعون في ما فيها, wanni isii keessa jirulleen arranfama yookaan Rabbi irraa fagaata, إلا ذكر الله, nama dhikrii godhu malee, nama salaata salaatu, nama Quraana qara'u, nama Rabbiin faarsu yoon ta'in. وما والاه, kaysii tana moo'ee, أو عالما أو متعلم, ammaa nama waa barsiisu, ammaa nama waa baratu. وإلا الدنيا meelaala wanni cuftii qabeenya duniyaa tanaa wajji waliidha. Siyaasaan addunyaa duniyaa wajji waliidha. Badiin gartee addunyaa, wal miidhuun addunyaa duniyaa wajji waliidha. Riphee lolaan bikka fedhetti yoo jiraate albuuda dachiiti wajji waliidha. Aalama kanarra laalati. Warri gartee fifiigee maarreef akkana taana, Sabaaf akkana taana, akka biyyaaf akkana taana jedhu aalama kana guutuu irratti dimokiraasiif akkana, tokkummaa gartee biyyaati, dimokiraasii biyyaati, kun cufti gartee kadhibun wa buhtaanun. Asaasni isii huwa duniyaa, duniyaa. ولذلك تناف حث نبينا الأمة على أنها لا تنظر إلى آلاها في الدنيا. رسولي صلوات ربي وسلامه عليه yeroo hedduu duniyaatti nama isinii olii laalina, duniyaa keeysatti nama isinii olii laalina, akhiratti immoo nama gartee isinii olii ilaala, nama ibaadaa qacoollo godhu, nama ilmii qacoollo barate, nama gartee Quraana qacoollo godhu, nama zikrii qacoollo godhu, akka isaa san taha. Shoof, duniyaa tanarratti immoo nama sii ol qabeenya qabu hin laalin. Nama qabeenya sii oli qabu hin laalin, san si goggoysitii akhiraa si dhorkiti, daaraa si gooti, si miiti, akka malee si gooti. Nama qabeenya si ol qabu isa jala hiixannaan akka malee taata. ولهذا tanaaf aksara gartee naggaadee agarta, nama gartee warra Rabbiin iimaana keeysaa fuudhe, warra Rabbiin سبحانه وتعالى anfariiratti gallakkise, bikka ta'anii maallaqa haasawan, bikka ta'anii qabeenya haasawan, ani gartee akkana, ani gartee 30 miliyoona qofaanii sosso'a, hiriyaan tiyya 500 miliyoonii sossooti, وما إلى ذلك, ani yoomna akkanname, ani kiyya kun maallaqa, وهكذا يقول. Tanaaf shari'aan Islaamaa lakkii, warra isinii olii ilaalina, duniyaa keessatti nama si olii jala gartee niixatin. Ati 10 miliyoona qabdaa, ka 1 miliyoona hin qabne laali, ka gartee bikka bulu dhabee gartee homeless biyya teenya keessa heddu aalama kanarra jira, Ameerikaa keessa jira, biyya hedduu keessa jira, warri gartee mana bikka rafu hin qabne, warra credit-ni isaanii zero ta'e si galee خلاص zero-n baay'ifamanii zero ta'an, ka karaa irraa waa kadhatan, mana hin qabnu, akkana rakkatoodha, maali. شوف أمر الدنيا, laali dubbii duniyaa tana, amrii duniyaa tana laali. بالله عليك, duniyaa tana keessa nama si olii laalin, akhiratti nama si olii laali, nama si olii jala hiixadhu, nama gartee sirra gartee salaata salaatu, ka sirra masgiida shanan salaata shanan masgiida geessu jala gartee isan laaladhu, ka gartee Quraana guyyuu qara'u isan laalladhu, ka zikrii guyyuu godhu isan laalladhu, ka arrabni isaa adaba qabu, gartee ka akhlaaqa bareedaa qabu isan laalladhu. Fi amrii akhiraa irratti gartee nama si olii laalladhu. Amrii duniyaa nama si oliitti hin laallatin, si alaaka, ni alaakamta, ni baddaa, soogidda bishaan bu'ee taataa, akhiraa irraa soogidda bishaan bu'ee taata, yaa'ee gartee bishaan keessa yaa'ee dhuma, yaatee dhumta abba. وهكذا وإنما إلى الأدنى، لا تنظروا إلى الأعلى في الدنيا وإنما إلى الأدنى. دنيا نما si olii laalinii, kasii gadi laal. لئلا يحتقر العبد, akka gabrichin tuffanne, maal, نعمة الله عليه, qananii Rabbiin sii godhe kan tuffanne. Yoo duniyaa irratti ati nama sii olii ilaalte, igaa Prado qabda, Gammachiis guddoo gartee ta 50 miliyoona, ta 60 miliyoona san gartee fi olitti gurbaa san qabu jala gartee hiixatta. Ani nakkanne makiinaa, makiinaan qaba, tiyyatuun makiinaadha. وهكذا anfariiraan akkas ja'a. Mana isaa keessa taa'ee, kan namni kiraa manaatiif baatiin gizee dhuftee rakkatu, inni ground plus 3 mana isaa ajaa'ibaa kana keessa taa'ee, an makiinaan qaba. Kiyya kun mana. Oh, mana nakkanne yoo garuma nakkannaa, garuma nakkannuu ta'a. Akkana ja'a bartaa'e. بالله عليك laalladhu. هذا kuni maal jettamee kanaan yaa? Kanaan maal jettamee? Ni'imaa Rabbii, لئلا يحتقر العبد. Siree? Li'allaa yahtaqira al'abdu ni'mata Allaahi alayhi. Gabrichi gartee qananii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isarratti tola oole kan akka gartee hin tuffanne. Dila gartee Rabbiin makiinaa manaa godheefi mana gartee mataasaa qaba. Kana achi maadaa turiid. Arba'u min as-sa'aada wa arba'u min ash-shaqaawa jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Waa afur milkii irraayi. Waa afur hongoo irraayi. Waa afur milkii irraayi. Mana bal'aa qabaachuun milkii irraayi. Billaa alayka. Mana bal'aa jaartee kuni ka keessummaati, kuni ka abbaa kiyya gizee dhufe rafu, kuni ka hayyoon tiyya gizee dhufte raftu. Si galee? Akkana jee adda baasaara. Egaa mana ayyoo mana abboo jaa manguddoon gizee dulloomte adda babaasan. Aboo warra akkas siisan gartee eeggadhaa isin. Waan kana mee dhaqqabsiisaa. Baadiyyaa fi magaalatti dhaqqabsiisaa. Warra gartee manguddoo haadha abbaa gartee adda baasu. Egaa jaarsa jaartii akkaan jaalatu. Ayyoo ati mana san deem rafi. Ati abboo mana kotto mana kee manni kun keeti. Manguddoo gartee abboleessa wal jaalattu. Akkasi biraa utaalee dhufee nuriyaa tiyya ni jirtaa jaan jaartiidhaan. Akkasitti ci deebi'a. Awoo isin warri aabboo fi aayyoo adda baaftan eeggadhaa. Eeggadhaa waan kana gartee beeki qacoollotti. Bikki ati abaarsarraa fuutu bika kanaati. Maaltu adda si baasiseti? Maaliif adda baafta? Fedha abbaan ama saddeettamtaa feetu isiin ama torbaatamtaati maaltu siin gehe? Maaltu siin gehe mana koba koba kannitaaf? Isaan lachuu bikuma takka dhiisi. Bika takka dhiisi. Yoo sitti himan naman dhageessu. Jaahilun laa yaarifu she'an. Jaahila umaan beeyne. Wallaalaa. Sigalee manguddoo adda baasu. Dhiisi waan akkasii. Tanaafuu duuba arba'u min as-sa'aada wa arba'u min ash-shaqaawa. Waa afur hongoo irraayi, waa afur milkii irraayi. Sigalee arba'u min ash-shaqaawa. Arba'u min as-sa'aada waa afur milkii irraayi. Afran milkii irraa mana bal'aa qabaachuu ati. Arraan tana mana tokko qofa kiraa mana tokkoo qofa malee hin dandeessu. Achumarra boorsa, achumarra jaartiin ta'e, achumarra ilmaan kee, ilmaan kee asiin rafan, jaartiin asiin rafte, ati asiin rafte. Mee ilaali gaa billaa aleeka. Akkam taata mee ijoollee biratti? Maadaa yakuunu haaluka? Agartee akkasii adabu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Egaa yoo ati shakamsite halkan keessa gartee chi taan achii boochi ilmoon taan achii kaatii taan achii onni atti shuuf ah jaa. Siif hin dhiisa atuu ni beeyta. Idan duuba arba'u min as-sa'aada waa afur milkii irraayi albeytul waasi jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi mana bal'aa mana bal'aa manni bal'aa milkii irraayi akkas ta'uu ni beeytaati. Idan duuba ground plus 3 plus 4 ijaarrattee manooraa qofa mana keessa galtu. Rabbiin siif kannee si galee? Rabbiin siif kannee dila mana kana biraa gartee ati boocha anfariira. Rabbii kee galata galchuu dhiifte. Alhamdulillah obboleeyyan kiyya ka gartee mana kiraa keessa jiru. Bar ka mana kiraa hin qabne ka ala galu gartee sammaan laal. Tana gaata gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jedhu. Waa'ee duniyaatti nama sii gadi ilaali. Akka gartee niimaa rabbii hin tuffanne akka niimaa rabbii gartee hin tuffanne. Billaa alayka. Idan manni bal'aan mina sa'aada milkii irraa taakka jii. Lammaffaa waljaaru saalih ollaa gaarii milkii irraa ollaa gaarii. Ollaa sin rakkine ka ilmaan isaanii sitti hin iyyine ka jaartiin sitti hin iyyine ka inni gartee sakraanee maal jee muuziqaa tara takka muuziqaatti bana tara takka yoo fedhe quraanatti bana yeroo ati rafuu feetu quraana gartee ilaa mayyeetitti bana namni shari'aan akkas jettee hin jirtu. Amma si galtee waan fedhetti bana dimdim jechaa bula. Ollaa mujrima. Si galee wal jaaru saalih lama jii sadaffaa. Sadaffaa wal markabul hanii'a jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi yaabbii gartee ajaa'ibaa. Feetu farda jiin feetu gaangee jiin feetu paaraadoo jiin feetu V8 jiin gibbii isaa keessa V8 dhaabbata. Manni isaa gosa biraa waan biraa fakkaata. Qushaashni tokko hin bu'u. Mana isaa urgaan gosa biraati. Shuf akbar ni'ima. Makiinaan manaa gartee gibbii isaa keessa sadii afurii dhaabbata V8. Arba'u mina sa'aada milkii irraa. Sadii ji. Sumaaf gabaabsa. Afraffaan. Walmar'atu saalihaa, jaartii raaziyaa. Jaartii raaziyaa waa afran kana namni qabu jaartii raaziyaa. Sigalee? Ta gizee ati gartee waa onni hayyee. Kana gizee kan ta'eef hayyee galatoomi. Waa takka kana godhii achi qabii as qabii maalii waa takka akhlaaqa rabbi kanneef ibaadaa isii suma gammachiisuu dalagaan isii tottolfattee teessee si gammachiisuu nama si galee ta gizee ati deemte TikTok seentee iyyituu miti gizee ati biraa deemte gartee as gubbaa gartee lallabduu miti ta as gubbaa gartee qaama sii garsiifattuu miti laa وهكذا أربع من الشقاوة فاللا سنيت من ركتا mana rakkoo qabu makiinaa gartee naa dhiibaa jechaa ooltati naa dhiibaa umeette gifuulli gizee ati gabbaate makiinaan tee duruu cal jette aboo naa dhiibaa aboo naa dhiibaan dhufe hanga siin jaan takka garte makiinaa gartee rakkoo qabdu kasaaraan raayi arba mina shaqaawa manni rakkoo mana gartee xixiqqaa fifuu tokko keessa teessu mina shaqaawa hongoon raayi kasaaraa jaartiin gartee hamtuun kasaaraarraa ollaan badaan kasaaraarraa faallaasaniiti jechuudha. Idan duuba وقال صلى الله عليه وسلم انظروا إلى من أسفل منكم جاء حديث سيات انظروا جاء أبو لالا حديث رواية مسلم انظروا إلى من أسفل منكم نما يسني قد إلا لدى ولا تنظروا إلى من هو فوقكم نما يسني ولت لالتين أبو دنيا رت bileenarootatti hin hidhatin ati mileenaraami bileenara jala isatti hin laallatin ummata anfariiraa gartee rabbi gad lakkise kayoo waa baasaa jetteen hin baafne masgiida jaaraan jaarre ummata gartee khalqii biraa qawmii biraa ta rabbiin imaana keessa kaaye naggaadee qawmii biraa ta rabbiin imaana keessa kaaye kayoo gartee fooqii jaarte jalan masgiida jaartu sigalee kayoo fooqii gubba jaarte jalan masgiida ajaa'ibaa kana jaartu masgiida bareedaa waan biraa fakkaatu maallaqa inni masgiida baase san duruu rabbiin bikka buusee fooqii biraatiin wallaahi wabillaahi sigalee attijaaratu ma Allah warra rabbii wajji naggadatu naggaadee rabbii wajji dalagattu sigalee attijaaratu ma Allah mana rabbii ijaaruun bikka deemanii mana jaaran mana rabbii ijaaran fooqii jaaru jalan mana rabbiiti kuni gartee masgiida jaaruu dhiisi aboo akkana sigalee aboo akkana wanni tun khaxara subhaanallah masgiida kana haa gargaarru jetteen doolaara 500 irraa nagartu warra alaa irraa guura warra biyya arabaa irraa guura wahakkadhaa yaquluun galee odoo naggaadeen gartee biyya keessaa bileenaroonni jiranii galee namni biyya keessaa rakkata si galee masgiidni biyya keessaa rakkata ka masgiida tajaajilu ni rakkata wahakada qawmii biraa immoo kan gartee azaanu kophatti harkata galee azaana gartee maallaqa illee nyaatinaa jira shari'atti imaamanni kannanii wahakada akkasi qalbii takkaan taa'ee gartee ibaadaa godha idan duuba gartee انظروا إلى من أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر أي أحق أن تصدروا لا لا هو أجدر ألا تصدروا تصدروا يجو بمعنى تحقيروا يجو akka gartee ni'mata ni'mata Allaahi alaykum qananii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniif kanne tana gartee tahtaqiru akkan tuffanne ni'imaa rabbiin tola isinitti oole tana akkan tuffanne beeytaa waytaa ati zakaas baasuu didde wayta ati masgida rabbiitiif maallaqa kannuu didde mootummaan dhuftee gibira jettee mudhii si kutti ilaa walakkatti dawaan kee akkasi akkasi dawaan kee dawaan keenya akkasi dawaan kiyyaa fi kee akkasi zakaan baafnu masgidaaf yoo ja'an hin kenninu. Sigalee amanamuu dhooyseetti gartee masgiida kanna. Yoo ati masgiidaaf gartee 5 miliyoona kanne yoo jee, masgiidaafuu 5 miliyoona kannitee nuufis kannii sin jaan, sin dhiisan. Sigalee sin dhiisan, tokko sin dhiisu beek. Idan duuba gartee akkuma hariifaa kanne ati naa sin jee dhooysi, akka hariifaa kanne. Waan fasaadaati yoo immoo dirree baasee kanne umaan jaan, waan keeyriitiif yoo inni dirree baasee kanne, kunoo gaafa kan maarree fuun kanine kanni gaa awxaa baasii siin jaani jechuudha, sin dhiisan. Sigalee idan duuba yaa akhi, qananii Rabbii kan tuffanne, laa tahtaqir ni'mata Allaahi alaykum, bimaanaa laa tahtaqiru jechuudha. Akkan tuffanne qananii Rabbii subhaana wa ta'ala nurratti tola oole, fayyaa nuu kannee, qabeenya qabnu. Waaqi'unaa duuba gartee alaksu bil'aksi. فإن الصراع على الدنيا والتكالب عليها من أعظم ما يكون. Duniyaa tanarratti gartee gaggombifamne isii jala za'aa 24 isuma jala fiiguu malee kan dalaganne laala. Uummanni ni dalagataa, dalagaa isaa akka dhiiraa dalagaa, gizee azaane gara masgiidaa deema. Maa kana godhuu dadhabne? Maa kana godhuu dadhabne sanuti? Sigalee maa kana godhuu dadhabne? Kana maa dalaguu dadhabne? Dalagaa akka harree dalagi, akka dhiiraatti, akka waan gartee waa takka siin hafinitti dalagadhu. Wayita azaan immoo achuma dhaabii gara masgiidaa deemu. Rijaal akkasii fedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa bay'u an dhikrillah. Dhiira gartee bitii gurgurtiin zikrii salaatarraa isaan hin eewwasne, dhiira san fedha Rabbiin. Egaa idan duuba gartee warri gartee waan kana duniyaa hizaabarra jaalatu, duniyaa tana arraba baasee jala fiigu, duniyaa tana akka gartee halawaatti mi'eeyfatee jala fiigu, daa'iman bi'ayni alhasad, ija waanyootiin, ija jibbaatiin si ilaalaa jechuudha. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, walidaalika yaquulu nabi sallallahu alayhi wasallam, dabba ilaykum daa'ul umamu jedhe. Subhaanallah. Sigalee dabba ilaykum daa'ul umam wayta gartee dabba ni faca'e, ilaykum gama keeysan, daa'ul umam, dhukkubni ummata isin duraa isin keessa faca'ee jira. Umamu qablakum jechuudha. Dabba ilaykum yaani intashara ilaykum, isin keessa faca'ee jira akka vaayirasaatti. Maal daa'ul umam? Dhukkubni ummata isin duraa, umamu qablakum jechuudha. Daa'ul umami qablakum, dhukkubni ummata isin duraa isin keessa faca'ee akka vaayirasaatti. Sammaal alhasadu, waanyoo, walbagdaa'u, waljibbuu, jibbaa. Hiya alhaaliqatu, haadduudha isiin tun, haadduu, haadduu. Laa aquulu, an hin jedhu, tahliqu sha'ara, rifeensa haaddi hin jedhu. Kana jaaban Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Aboo, waanyoo fi jibbaan haadduudha. Akka waan nu keessa jiruuti, akka waan hawaasa keenya keessa guutee garte vaayirasa hawaasa keenya keessa jiru. Hisdii, jibbaa. Hisdii fi jibbaa. Obboleessi obboleessa hin jaalatu. Mana tokko keessatti. Obboleessi gartee mana obboleessaa kaartaa lamaa sadii irri gubbaarra baasee gurgurata. Kunoo deem deem gaafadhu biyyatti. Haala isaa waliin jira laal. Ati gartee kutaadhaan waliin baasinaa. Shanyiin adda waliin maree godhinaa. Maaree nuti tokko jettaami, obboleeyyanuu wal ta'utti hin jiran. Obboleeyyan garaa tokko ba'e wal ta'utti hin jiru. Mushati gartee nuti gosa takka, nuti shanyii leencaati, nuti shanyii arjaati, nuti shanyii jinniiti jettee ati gartee asii lallabaa ooltu hidda baaftee kijiba. Kijiba eenyul kadib. Nuti tokko, nuti maarreedha, tokko taanee maarree mintiilishoo maarree goonaa. Abeetu ushat. Kijiba gartee daangaa hin qabne. Kijiba irraa maayyiiti. Abadan hin jiru san. Obboleeyyanuu gartee laaladhu, laysa lahum iimaanun, iimaanan qaban, obboleeyyan waliin fedhan. Obboleeyyan wal saaman, dachiirra wal saaman, manarra wal saaman, manarra wal jibban. Sigalee dabba ilaykum daa'ul umami qablakum. Alhasadu wal bagdaa'u. Waanyoo hizdii fi jibbaa. Hiya alhaaliqatu haadduudha boo isiin tun. Laa aquulu tahliqu sha'raa. Hin ja'u gartee rifeensa haaddi hin ja'u. Walaakin tahliqu diin. Diin gartee haaddee fixxe. Laa shakka fi daalika. Diin haaddee ta fixxe tana waanyoo jibbaa. Ta nuti fe'annee deemnu boorsaa keessatti. Ta nuti fe'annee deemnuun gartee qeensaa fi matatti. Sigalee? Sigalu jira? Wahaakadaa akbar musiiba akbar balaa waan nuti keessa jiru laalati. Deemee yoo gartee biyya takka dhaqe sigalee nam tokkolleenu ati maarreef bikka bu'i ati maarreerraa bikka bu'i namni ja'uun hin jiru. Gabbahee juhalaa unnaas maadaa yafa'aluuna waan isaan dalagalaa dalagaa jaahilaa. Namni biyya biraa biyya deemetti biyyummaadhaan biyyummaadhaan sigalee ilma biyyaa jechuun wal gargaara. Ilma biyyaa jechuun wal cinaa dhaabbata. Ilma biyyaa jechuun eessa booda isaa dhufte Itoophiyaa maqaa Itoophiyaatiin sigalee jira. Maqaa biyyaatiin namni wal gargaara. Namni wal cinaa dhaabbata. Ilma biyyaati jee intala biyyaati jee. Walaakiin immoo juhalaa unnaas qoomiin teenya qoomiin humaan beeyne sigalee ati Hararge ati Arsi ati Jim ati Maarre sigalee ati Wallo ati Maarre tara takka Walloo fi Arsi tara takka Arsii fi Hararge tara takka gartee Jimmaa fi Arsi. Famaali haa ulaa ilqoom maal ummanni kun laaladhu namni wallaalaan yaf'alu maa yashaa qowmii tana isaan dhiisuunis mataa nama nyaatti. Egaa maaluma ummanni kanaa ummata baadiyyaa keessaa akkana wal godhu sanuu baadiyyaa qilee dhaqanii achitti wal barbaadanii kana wal godhu sigala jira alhasadu walbagdaa'u tana gaa wayatahliqu shaar laaladhu warri san warra iimaana gartee salaataa salaatanii bahan biyyaa akkuma biyyaa bahani jiran laa yaarifuuna rabban walaa rasuulaa ummata shahaadaa biraa dhiisee shahaadaa biraa wal qabsiisu maadaa taquul maal jettaan sigalee akkana keessa jira tana gaa dabba ilaykum daa'ul umami qablakum alhasad walbagdaa ta rasuulli islaami jee hiya alhaaliqatu haadduu laa aquulu tahliqu shaara walaakin tahliqu diin diin haaddee fitti walladii nafsii biyadii wallaahi rabbii gartee lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe laa tadkhuluuna aljannata jannata seentan hattaa tu'minuu hanga amantanitti hanga rabbii tokkichatti amantanitti laa tadkhuluuna aljannata hattaa tu'minuu hin seentan jannata hanga amantanii walaa tu'minuu hattaa tahaabbuu hanga wal jaalattanitti eessa jiramee warri wal jaalatu hal ahlu siyaasaa wal jaalatanii warri siyaasaa gartee jaahilaa tana oof warri siyaasaa makluuqaa oof kun wal jaalatanii sababaa siyaasaatiin gartee nama muuminaa tokko hin jibbanii sababaa siyaasaatiin nama muslimaa ajjeesuuf gartee hin deemanii sababaa siyaasaa makluuqaa fokkottuu tanaaf sigalee kaafira gartee saba keenyaatu kaafira muslima gartee kaafira saba keenyaatu muslima saba biraarra caala hin ja'anii gabbaanii aleessa tuni gartee mafakkiriimi tanaami tanaaf tahliqu diin wanni ja'uuf tana kun rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi tahliqu diin siin galtu ati fatafakkar sigalee kaafira saba kiyyaatitu sigalee muslima saba biraarra gartee naa caala a'uudhu billaah idan tahliqu diin wayta jedhan akkana kuno bugdii fi gartee jibbaa fi waan nyoon jechuu haasida Qawmii haasida. Si galee siyaasaan waa hedduun guutamti. Histiidhaan ni guutamti. Jibbaan ni guutamti. Si galee wahaakkadaa siyaasaan biyya biraa immoo siyaasaa guutuu biyyaati. Siyaasaa sabaa, siyaasaa shanyii tana yoo hin dhiifne qawmiin tun guutuu badiinsi keessan gartee fagoon jiru beeka. Jaalattanii jibbitanii lafa gartee Itoophiyaa tana keessa wanni gartee saba kana maarree kana minxiqishoo kanaa tun dhabamtee rabbi dhabamsiisee galee biyyummaa takkitti yoo hin ta'in Keeniyaa tana fudhadhu hin jiru wanni kanaa. Yoo takkittii waan san kaasan khalaas takka yeroo takka takka malee akka biyyummaatti siyaasaa akka biyyaatti oofan siyaasaan gandaan jirtu, siyaasaan sabaan jirtu, siyaasaan shanyiin jirtu. Si galu jira? Hin jirtu. Biitti waan tana keessatti oofan biyyuma Itoophiyaa jaantan. Biyyuma Itoophiyaa jaantan. Idan tuni gartee ilaa qiyaami saa'a yoo rabbi gartee hin dhabamsiisin isaan keessaa yoo waan tana fuudhee gartee rabbi hin dhabamsiisin ilaa qiyaami saa'a akkanuma deemu deemti. Nama hedduu mashguulatti ta'e, nama hedduu salaatatti dhabe, nama hedduu ibaadaatti dhabe, nama hedduu barnootatti dhabe, quraanatti dhabe. Dargaggeessa hedduutti dhabne. Sigala biyya hedduu warra gartee ummata gartee muslimaa nama nagayaa nama salaatu qaqqale tabiiti isaanii zeeroo taatee jira. Sigalee Rabbiin gartee miskiinummaatti buusee jechuudha. Wahakkadaa wahakkadaa waan tana gaxxiin xiliqa coollotti. Wanni siyaasaa gartee mee addunyaa cufa gartee jala deemaa laala. Jala deemaa laala. Wanni siyaasaa Ruwaandaa wanni gartee halaake maali tana. Ara Ruwaandaan sadarkaa isiin keessa jirtu laalati. Waa takka nagaya peace BTC bareedina nagaya wanni cuftee jechuudha. Waa takka siyaasaa sabaatii fi siyaasaa shanyiitii fi siyaasaa baale balaaqalaa xaraganii kuchiisanii jechuudha. Tanaaf shari'aan islaamaa duratti irraa si diddi. Shari'aan islaamaa da'uuhaa fa'innaa mumtinna ajooytuutu ni dhiisa. Sireen rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wanni dura inni irra dalagee kutaa gartee sigalee ansaara ansaarri beeka kutaa takka muhaajirri kutaa takka makkaa fi madiinaa gaafa isaan gartee yaa gurbaan muhaajiraa gartee ka ansaaraa kabale yaa alal ansaar kaanis yaa warra muhaajiraa akka nuti itti jirru kan gizee kaan kafala kabalamee gartee wanni godhe yaa Harargee naddaf, yaa Arsii naddaf, yaa ilmaan Arsii naddafa, yaa ilmaan Jimmaa naddafa, yaa ilmaan Maarree naddifa naddafa. وهذا لا لدو ودو رسول جلو صلوات ربي السلام عليه دعوة أو بدعوة الجاهلية وأنا بين أظهركم. Aboo isin da'awaa jaahiliyyaa tana ooftanii otoo ani isin keessa jirumoo? Tanaafi gartee yeroo hedduu wanni akkana isin jennuuf. Achi dhaamsee achi dhaamsee jarri tokkuma khalaas bakka. Kuni kutaa akkanaa, kuni akkanaa, kuni shanyii kana maal hin jiru. Innamal mu'minuuna ikhwaa jette shari'aan islaamaa. Sigalee? Tanaaf gartee warri biyyaatis United jedhanii nagarre. United States wayita jedhan gartee Ameerikaa tana United biyya hedduu nama gartee qoomii biyya hedduu dhufte tanamuu gartee biyya waliin qabu walqixa waliin qabu. Akkana maarreen teenya dachii maarree teenya milkishoon teenya yaaqii teenya teenya dachii nama gartee itti ibaadaa godhu nama gartee nagayaan itti jiraatu tasaati. Tasaati dachiin tarabbiiti eenyutti ta'e godhe dachii dachiin tarabbiiti si uume. Si uumee dachii tana kadhaab siitu uumee. Inna al-arda lillaahi yuurisuhaa jee rabbiin subhaana wa ta'ala. Inna al-arda lillaah yuurisuhaa man yashaa. Rab dachiin ta rabbiiti abbaa fedhe dhaalchisa. Dachiin tee yoo taate mootummaan gibira sirraa fuudhu jirti maan dinnere diduu dandeessa. Dachiinuu mootummaanuu dachiin tiyya eeguu jirti. Si galee mootummaa irraa liiziidhaan bitatte. Maa kijibda dachiin tiyya jettee dachii tam qabdaati. Usii ibaadaa godhi kaddaab. Usii rabbii keetiif salaati. Usii dachii tanarra keyrii dalagi sharrii dhiisi. Shirkii dhiisi. Si galee inna al-arda lillaahi yuurisuhaa man yashaa. Dachiin ta rabbiiti. Abbaa fedhe dhaalchisa rabbiin subhaana wa ta'ala. Kaddaaba akka keetii kana hin dhaalchisu akka keetii kanatti hin kennu rabbiin hin kennu. Alladhiina in makkannaahum fil ardi Aqaamu salaata wa atawu zakaata jee Rabbiin. Alladhiina in makkannaahum fil ardi. Warra yoo lafa tana mijjeessineef, lafa isaan hin taa'in dhufanii lafa tana keessatti isaan guutanii, si galee, akka ajaa'ibaa jiru bareedduu ittiin jiraatan. Ati abbaan dachiidhaa, abbaa dachiiti keettu, ati zabanyaa taata. Zabanyaa. Zabanyaa si godha. Leannahu ati zabanyummaa irraan baatu. Maaliif beektaa? Leannahu hariiroo Rabbii wajjin qabdu. Zabanyaati. Bikka deemtu zabanyaati. Biduun hin shakkin. Si zabanyaa godhee warra biraa fidee, warri biraa fooqii ijaaree, warri biraa gartee ibaadaa godha, Rabbii hojii hariiroo qaba, miskiina gargaaran, ati zabanyaadhaan sin jeboo. Qarshii 3, qarshii 4, qarshii 500, qarshii 300 faa si hijaaban. Sa'a 24 ulee qabattee dhaabbatta fooqii namaa jala. Wahaakadha haadha tasliixun tasliix laala dhokkatti Rabbiin subhaana wa ta'ala si xiqqeessu. Zabanyaan ni sosso'a, gabra achi dhaabbata. Salaata salaatuu hin danda'u, maarree hin danda'u. Paarkii eegaa, si galee, sheeka salaataaf gartee maarreedha. Boo deemichi. Deemachii deemi, waan nagayaa dalagi, salaati ibaadaa godhi. Akkami sa'a 24 bikka teessu gartee ka salaata Rabbiirraa, ati gabra namaati moo gabra Rabbiitati? Anta Abdullah, billah alayka ifin xiqqeessin. Anta Abdullah, ati gabricha Rabbiiti. Kun Abdullah. Laa takuna abdal abdi. Gabricha gabrichaan ta'in booti maal taate? Akkami gabra namaa taataati? Yoo zabanyaa taate salaattee deebuu qabda. Akkas. Wahaakadaa warra gartee akkana maarreen teenya, dachii teenya, biyya teenya jedhu indaallee zabanyaanu jaalattee jibbitee. Maaliif akkasi beektaa? Siitu munkara gartee keessi kee hama, keessi kee badaa. Si beeka Rabbiin subhaana wa ta'ala, nu beeka. Keessi keenya wasaka, keessi keenya hama. Tanaaf Rabbiin subhaana wa ta'ala abadan aba Allahu gartee gaafa gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi dhukkubsatee, ergamaan Rabbii dhukkubsateeti, muruu Abaa Bakri fal yusalli binnaas jedhe. Abu Bakara eeja salaata ummata naa salaatu, anna dhukkuba je Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Laal, aangoo Abu Bakarii bakka taatee garsiisu jira Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Kana duuba gartee Aishaan ummul mu'miniin radiyallahu anha, yaa Rasuulallah, Abu Bakar akkana, abbaan kiyya gartee obsan qabu, ni booya, akkana, Umar Umaraa salaachisu. Aboo deemaa Abubakar eeja ammaas gartee akkana. Aballahu jeellaan Rabbiillee ni dide, anillee dide, illaa Abubakar salaachisu malee. Wahaakada abba, gaafa gartee ati tolte Rabbiin si tolcha. Keeysi keetii fi gubbaan kee haa wal fakkaatu. Obboleesso, gubbaan keenya bareedaa, keeysi keenya hamaa, wasaka. Sigalee xaarsi keessa kee. Keessa kee xaarsi, zabanyummaa irraa Rabbi si baasa. Zabanyummaa gartee waa takka. Akkana ummanni keenya maarreete, ummanni keenya bahara irra dhume, maarre ummata keenya salaataa, ummata keenya ibaadaa godhaa, Rabbii wajji walii galaa jee namni dubbatu maan jiru. Gizuma isaan bahara irra dhumanii fi gizee isaan gartee achiin Yamaniin gartee kaartoona diraagaa firra fe'anii deeman. Qaaman meeqaama shan dura gartee dhiisaa diraaga kan liivii gartee dawwalanii gaafachuun turre ummanni keenya. Maatti qabdaniif. Maatti qabdaniif kaartoona diraagaa kana gartee dhiisaa odoo beekaniitiif ka fe'anii deeman, firra fe'atanii deeman. Haya, warra kanaa kana gizee gartee warra kana kophee afaan keessa wal kaayu kana gizee Suudii irra murteessitee, ilaal, iyyaalota akkanaa kana hidhaaniitee mana hidhaanayte, asii miiqaa gurraacha uffattanii akkana ummata keenya boo ummata keetiin salaati jiin, biyya namaa odheeyte ibaadaa godhi jiin. Silaa ibaadaa godhanii wallaahi ni dhaman, wallaahi wabillaahi ni dhaman. Osoo salaata salaatanii, osoo gartee iimaanni irraa mul'ate, makluuqni Suudii mi'aayyoon Suudii, abbaan Suudii isaanii ni du'u. وهذا لا شك في ذلك، shakkiin godhin. Nama adaba qabu, nama naamusa qabu iniitu eenyuttu waraqaan malee ni deema. Eenyu ati kasi eegu? Laa ilaaha illallah si eega. Itti dalaynaare, waan laa ilaaha jettu ni fudhannaare. Fasaada godha, zinaa godha, farshoo gartee maal godha, akkana wal cafaqaa. Warra akkanaa kana yoo hidhaan hidhanii mana hidhaa naqan, kana gabbahee duuba gartee akkana ummata keenya, ummata keenyaa sagalee ta'a. Eenyuuf sagalee taata? Sagalee musiibaan jara kanaa warra biraa, warra nagayaallee waliin hiiti jechuudha. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة جي ربي سبحانه وتعالى. Aboo fitinaa gartee booda isin cufa waliin gartee daaraa isin gootu ofirraa eegaa. Isin warri ummata kana bira jiru itti iyyaa adaba godhaa ja'an. Yookaan itti fidaa gartee qabsiisaa isaa basaa harkatee haa biyya darbanii kana baalagee. Wahaakkadaa akkasi wanni biraan jirtu. Wanni biraan jirtu. Wanni biraan jirtu. Maal taatan obboleessoo? Maal ummata kana gartee karkarsaa ooluun? Egaa qawmii ifii harka isiitiin lafa balleessitu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Balaa isin tuytu harka keessanii fiddan. Eenyu si godhe? Eenyu si naqe mana hidhaa? Harka keetiin seente. Adaba dhaba. Naamusa dhaba jechuudha. Wahaakadaa. Mana tokko keessatti jaartii meeqa buufata biyya gartee makka keessatti gartee zinaa bikka meeqatti dubartii tana buufata fuudhee rabbiin gizee hidhaa naqe immoo akkana mootummaa suudii zaalimaa maali atuu waraqaa malee mootummaan teetuu silaa hidhiifti ameerikaan akkatti dipoorti gootu nagartuuti maa su'uuduma qofa irratti ija baaftan isin Biiti faranjii waraqaa malee si dhiifti. Ameerikaa waraqaa malee teessaati. Awurooppaa keessa waraqaa malee teessaa. Kaddaaba. Hin teessu. Idan duuba maa su'udii su'udii jechaa oolta. Idan qawmii yaa ummata dhiisaa hisdii. Dhiisaa alhasadu wal bagdaa'u hiya alhaaliqa. Haadduun isiidha haadduun. Haadduu ajaa'ibaa. Sigale laa aqulu tahliqu sha'ra. Rifeensa haaddii isiniin hin jedhu. Walaakin tahliqu diin walladii nafsii biyadihi tahliqu diin akkanatti diin kana haannee finne nuti. Hawaasni keenya akkana diin haadee fixe yoo dhugaa walitti himne. Qawmii teenya ta salaattu hangam takka hangam takka ummanni keenya ka salaatu hangam takka maareen akkana maareen islaamaa maaree boo baadiyyaan salaanne tana gartee ilaala dhumeet. Baadiyyaan hin salaattu magaalaan hin salaattu masgiinni duwwaa. Duwwa masgiinni masgiida bareedaa ground plus 3 faa ijaaraa bar. Haa yoo masgiidaa iyyee masgiida bareedaa ijaara walaakin maafi namni qoomiin keessa hin jirtu. Jimmatumaaf masgiida ijaaran jechuu guyyaa jimmataa qofaaf. Ummata ummata yaa hawaasa irji'u ilaa diin gama diin rabbii deebi'a. Gama diin rabbii haa deebinu gama rabbii haa deebinu. Galee wayillaa yookaan zabanyummaa irraan baatu ati. Wayillaa yookaan sadaqaa irraan baatu. Sadaqaa irraan baatu. Akkana nuti rabbumaan nu fedhe ee rabbii maal isin fedhe maal isin godhe rabbiin maal nu godhe rabbiin subhaana wa ta'ala maal nu godhe maal nu godhe rabbiin nuutu gartee rabbii hojii hariiroo hin qabne si galee oofadhu jee si gal si gal si gal lakkisa akkana wahaakada nama gartee haqa nutti himuu dhabame beek silaa ilmi namaa haqa hin fedhu akkas laa tadkhuluuna aljannata hattaa tu'minu jannatan seentan rabbii gartee lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe jannatan seentan hanga amantanii walaa tu'minu hattaa tahaabbu hin amanne hanga wal jaalattanii eessa wal jaalanne nuti eessa wal jaalanne eessa wal jaalanne kun hokkana biyya namaa wal nyaachuu jirra eessa wal jaalanne nuti biyya keessa wal jaalanne moo moo biyya ambaa keessa wal jaalanne kijiba biyya keessatti illee wal hin jaalannu biyya ambaatti illee wal hin jaalannu kijiba akkana nuti biyya keessa wal jaalanna eessa wal jaalattan boo miila miilli deemu haasida illaa miila yoo rabbi raamata godheef malee nama rabbi raamata godheef malee nama rabbi raamata godheef malee salfii takka wajji salaatan wal hin fedhan akkas ilmaan wajji dhalate obboleeyyan wajji dhalate wal hin fedhan kabiraatiin maal jettaan nuti gosa takka nuti wal jala yaana nuti maarreedha nuti mitiqishoodha nuti tokko eessa tokko taatanii beektan moo takkaallee tokko taatanii hin beektan waliillee hin taatan hanga kitaaba rabbii deebitanitti gaafa kitaaba rabbii deebitan qofa tokko taatan waillaa maa salaama afalaa unabbi'ukum sigalee afalaa unabbi'ukum jee rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi aboo isiniif hin himu bimaa yuthabbitu zaalikum lakum waan san isiniif raggaasisu afshu salaama baynakum salaamtaa waliin ja'a isin gartee salaamtaa waliin ja'a assalaamu alaikum waliin ja'a. Qawmii garii gartee ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya Arabaa dhayxee achitti gartee Suudiin fuutee alatti biyyatti deport gootee ariite, wayita ati gartee biyyatti ati assalaamu alaikum jettee, boo assalaamu alaikum naan hin jiin. Assalaamu alaikum wata naan jibba. Galee gaafaan aamina jibbeen aaminii jibbee namchi jiru san gartee jaartiin aaminaa beeyte daaraa wal godhanii gartee walii kanii harkaa isiin fedhu. Aamiin aaboo gaafaan aamina jibbeen aaminii jibbee waan hin taane takka gartee akkasitti gartee assalaamu alaikum yoo deemurraa assalaamu alaikumii arabaa tana jaa. Ta arabaati tuni. Eenyu ta arabaa godha? Eenyu ta arabaa godha? Assalaamu alaikumiin ta islaamaati. Shari'a islaamaa gaffite. Awwala namni gartee assalaamu alaikum gartee deem Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Aadam uumee, sigalee Aadam uumee irraa bahee waytanni axis jee yarhamukallah jeeni, sigalee deemiitii gartee malaayikaa achi tatteessu san assalaamu alaikum jiin. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu si deebisanii, hiya tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatuka jeen. Tahiyyaatee salaamtaateetiif salaamtaa ilmaan keetiiti. Aadam araba jiinga. Aadam araba jiiga. Arab yoomni dhufeere? Arabni yoom dhufeere? Aadam arabaa jiiga ummaan tana. Ayyee. Amma si galtee? Haa sii galtu abbaa. Assalaamu alaikum hin tuqin. Ahlan wasaalan warra marahbaaniin faan ta arabaati. Akkam bultan minaamin si galee danaa daraachuu minaamin si galee good morningiin tun cufti sumunii takka ittiin argattu. Suwaaba cabaa tokko ittiin argattu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu wayita jette immoo 30 argatta. Akkasa kunoo. Kana gaabbaa. Mee kunoo as kanni gaa. Akkam bultan gizee jette suwaaba ati argattu fidi mee. Kitaaba kophaa yoo qabaatte as kenni. Jira. Idan duuba gartee fatanaafasnaa fi duniyaa duniyaarra wal dorgomneeti zeeroollee taane. Zeeroollee taane. Leannahu karaa banne nuti. Akkaataatti duniyaa barbaadan hin beeynu. Akkaataatti akhiraa barbaadan hin beeynu. Qawmii teenya tana famaa lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna hadiisaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jeessan. Si galee laa naarif hin beeynu. Duniyaa akkatti barbaannu hin beeynu. Akhiraa akkatti barbaannu hin beeynu. Rabbi nu haa gargaaru. Nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.